Ayyee. Maal ayyee jettaree inde akka nama na daffarutti godha. I am doctor in the your husband. Abbaa seenatti bar suuta sagalee qaqqabi hooyye. Adam! Abbaan Adam giiftara ta'e bar biyyuma taa'e abbaan reedi. Wallaahi maasha Allah. Abbaan keetiif abbaan kiyyaa yoom giiftara ta'a qoy. Kun mobaayilii ergine. Maal hin erginaafi qoy. Wallaahi. Wallaahi mobaayilii hin erginaaf galgala galgala nu haa laalan. Laaluu miti bar adaamisaa kennaa buleedha Adam. Kun ammallee onnee naa kennaa. Abbaa akka reedii kana qabaachuu wayya wallah. Adam. Adam. Reedii Adam. Argitanii reedii Adam ka giifti naa kenne kun abbaa reedii. Shuftu abbaan keessan amma isin warra jala jettanii gootan kun abbaa keessanii silkiin ergitan ofii qabatan. Kun reediin amma bilbila ergee fi abbaan baa biyya taa'ee bullaa larraa giifti naa kennaa. Torbaan dhufu keessa leenca kennuu fedha reedi garaa isin gubu. Maa kolfitan dhuguma? Warahmatullahi wabarakatuh. Namoota Arafeen akkam nagaa jirta? Qo'ime ganaadha qo'ime nagaa wal gaafachuun nan iyyadhaan fira kan Bayyaa. kootu 2000 naa kennaa ati 2000 mootiin adabamne seenaa ta'e biraa kaafamte adabame bara. Adabbii seenaa na biraa kaatu. Ittiin dabalaaraa bara cufaan jiru maam qorrisiisaarra adabbiin seenaan biraa ka'u ture. Kariima waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. 20,000. Ee bar gaalan naa kenname anuyyuu gammadee. Yenee miski 20,000 si birqii bar. Gaala naa kenname Ay Ameerikaa bira dhabu. Ameerikaa bira dhabuun kee yeroo tokko tokko na Awurooppaa iyyuu hin qabnu bara Ameerikaa jettaati. Kanaaf bar. Yenee miski. ታሳዝናለች jaartiin tiyyatti. Fira tokko Ameerikaan qabdu kun gaala sabboonaan kenneefi booyaa jirti. Ishii amma kana simoonnaan qixaate ishii lama namoota hin adabdeemi tokko simoo'e kana simoonnaan si adaba. Gaas hundi keessan taappii godhaa taappii godhaa amma moonnaan hin adabne. Kuma guutaa jabaadhaa ifaa jee waan xiyya lafan balleessina. Tap tap naa godhaa. Ameerikaa miti addunyaa guutuu irraa hin qabdi. Maa mee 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 maa namoota maa dheedika addunyaa guutuu irraa fira qabdi. Fira tokko hin qabdu. Naaf jiraadhaa dhugaadha marsuun keessa. Taappii godhaa garaa guba warra arrabsee na jaalatu garaa guba ijoolleen na jaalata. Hundi keessan taappii godhaa. Guys taappii godhaa dhudhuusanii. Kunoo miira keessa gala uummanni si miskiinii waa takka hin qabne kiyya haftaamidha warra uummanni taaptaam godhuu hin saalfata. Ana warri na jaalatu duraanuu haftaami. Nu bira taran kaku. Amiin wallaa warri du'aa. Firoonni kiyya taaptaabii jedhama hin saalfata. Haftaam naachoo እንዳለ. Habibi akkana jedhee wanti wayii hin jiru. Mobaayilii taatu ofii bitatanii mobaayiliin isaanii harka isaanii jirti. Tap tap boosii godhan homaa rakkoo hin qabu. Bakka. Akkumatti Nuti kuma galle immoo malee. taaptaabii. Nan dandeettu ati. Amma tap tap naa godha. Sa'atii kana firoonni kan koo nan beekan waan sa'atii kana dhufee hin beeku. Lafa hin beeku addaaf haaraadha. Namoosisaa lafa na barsiisa. Harki na dhukkubee bakka boqadhu. Dabiliin dhufeera. Qixaat ነው አሁን ካሸነፍ አሁን ካሸነፍነ ቅጣት ነው። Double irratti akka waa push godhanii taaptaabii keenya kanan kasaasine waan xixiqqoo darba. Amma waan 60 isimaaf hinnaan. Obsaa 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 qoyyaa obsaa. Amma farfuushii sanallee utuu naa kennitani. Ayiwa misiraa waan akka misiraan kennite kan afuruu kennitan hin banama. Yookaan bomboniinoo lama kan 30 30 sana. Bomboniinoo. Bomboniinoo Ay ay baname ay. alhamdulillah. Achi bane kun abbaa. Ara bomboniinoo baname. Ara dabilii Amma baname. doktor si dhumate Ara wallaahi. kun dabilii baname. Ara dabili kifatu. Bakka. Ide tokko tokko qaxxaamin addaan baawwanna. Nuti eessa addaan baana Argitee nuyi banamee keenya si eegaa jirraanu. ትንሽ ይቀራል። ዋንትያ እኮ ቦምቦሊኖ ቦምቦሊኖ another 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 Wanti yaasi galaafatan kunoo biyyarraa giiftii kennamaa jira sii diyaaspooraa inee qoonjo. Wayne wanti yaa koo kutattu. Ara gargaaranii banaafi. Mee dabinii banaafi guys. Ee garaa jabaate uummanni kun subhaanallah. Argitee firan qabdu bar koo habtaamiidha manaamni tuma jettu mo'atamaa jirta. Amiin galatoom. Alhamdulillah. Amma lamaani. Dabiliidha. Wanti yaa biyyarraa kennaa jira akkasimoon maqaa Ameerikaa eegi maqaa kee eegi inee qoonjo. Wallaahi. Namoosisaa lamaani namoosisaa mee. Saawutti guddaa goote wanti yaa. Dabil. Diyaasbooraa gudii gootee gadheen biyya baqaa jirtu takka. Ibro, Ibro bakka hin gaarii si galatoom ulfaadhu. Gadheen biyya baqaa teettee diyaasbooraa qaxaqaxaa jirti baar. Firan qabdu jenne warri baqattoonni walii fira. Firan qabdu jenne Ibro galatoom ulfaadhu. Indi dabalee. Ibro ima suuqaa jaatti si argadha akkuma dheengaddaa sana. Wallaa Ibro qofaa miti nama biraa faanaa kenne. Akka dheengaddaa sana suuqaa jaatti ima si argadha. Seenaan sirraa dhowwite abshir. Ima suuqaa jaatti ima tola gara akka dheengaddaa. Ni argita. Atitti himte maaltu isa dhibe safara jijjiirra ta'anni. Karaa ittiin deemu. Seenaa miila gaddeeffadhu jedhi balqaatti tiisan. Guys. Mootii Ambar si mo'achuu kaanaan dagadhe. Amiko isi kaana mislaadhaa dhabar. Seenaan narraa dhoogiti jedha ibro dhuguma see. Seenaan baay'ee na jalatti haadha caala ana jala. Yoo si jaallatte illee bakka Ibroon seenaa seenaan bar maal goote beektaa yeroo ati mo'atamtu suutumatti dhuftee foormiidhaan naan walitti araaramte. Ay Ibro bakka lamatti rakkatte galatoom ulfaata. Bakka lamatti bakka asin tokko. Tokkoof tokko ishii. Ayyee. Taphaadhumaa goonuu deemnee rafna dadhabdee yaaddee deemnee rafnu. Hin dadhabne an maal maaliif hin dadhabaa? Hai. Deemee rafi kaana amma halkan halkan kana deemnee faa zoor zoor jennee qilleensa furanna ayyiriin hin qabini. Sirraa beekama bari naafa fakkaate teettu. Maal rakkoo qabaree wamatti naafa nutti naafne habiibi. No deemee rafi hin ta'e dhugaa deemee rafi. Ganaa sinti nagaraalle nuti halkan halkan jedhee dhugaa sirraa beekamaadha. Rafii. Alateera Wayyee. deemee rafi sirraa beekamaadha. Tapha dhumaa goonuu kana. Amal. Kolfiti ijoolleen bira. Mee maal jedhee kolfita deemee rafi jedhee akkuma namni jaartii Haddaatiif ofii. seenaan rafaa. Atiif seenaan rafaa an saaluun itti gad ba'eetiin geemii taphadha. Kiin godhuu hin godhu. Ati maala jedha jira waa. Ani waanuma haadha faatee qofaan waa jedhu seeta miti kiin godhatee yookaan. Kiingoon ati baala jedha jira yookaan waanuma haadha faatee qofaan waa jedhu seetami jedha. Owwari. Bannaa kaachuu amma osoo mo'adhe wallaahi tapha meeqa 20,000 fa'aa namaa turte Amma sadiin sadiin baay'isa waan ta'eef Sadiin baay'isa. mataa kan ta'a Seenaa abaaboo daraba. 12 naa kenna san booda namoosisaame. Bakka gurraachatti isheen naa godhanatti jabaate Oromoon gara. Namni kudha Eegale lamaa gara yookaan gurraacha. waan kudhanii naa Akkatti kenna. garaa jabaatee na laala Karaa gurraacha Oromoo booda jabaatee. kennuun keessanii nafu gizee naa Hundi kenna keessan wallaahi. gurraachatti isheen naa godhan qiyaamaa wayitti bu'e jedhe haa dhufu. Jabaadhaa banuu kaatan banuu kaatan wallaahi banuu kaatan. Gaariin Umar Jabaadhaa kuwaatti ijoolleen seenaa kun miti. wallaahi. Maal beeku? Daa'ima. Miskiin. Miskiina maraati seena. Meeqa Daa'ima taphte amara daqiiqaa waan beektu. banaa banaa. Wayyaan banamne ka. Sii bananii nu lachuuf hin banamne. Maal goona re? Si moonanu tapha tapha kana ammaa mo'achuu qabu. Maal abbo? Akkanuma otuu hin jirtu suuta suuta jedhi. Si mooyaa akkam? Na. Kana dhabbi Tapha kana kana yoo dhabbi. hin moo'anne Najuu ka galatoom. Tapha kana yoo hin moo'anne fideetiniin asitti saamunaan miila sirra dhiqashi. Inni Yoo an cawwataa kala shanii. Hayyee daddafaa miila kan koo naaf dhiquuni quttoo keessan oolee dhufaaraani bakkee deeme miilli na Laa gurraacha'ee laa jira. laa laa. Tuqqee qabanaa sirraa dhiqu. Haa? Miilli kee awwaara qabanaa sirraa dhiqu waan asmii qaba. Rakkoo hin qabu. Maaksii uffadha. Namoosisaa. Aliyyii umara keetti kun kottu kottu. Qabrii si fageessa. Wasakna addiinak. Maa maqaa waamtaa egaa bilookii gochuun kan kee nafne callistee ma bilookiin gootu? Laa fudhatee adeemu eebba bar. Dawaa ajajeef. Dawaadha. Madaanii tun. Gizee namatti kan warreen sodaatame waan dhufeef tumaa jiru see. Maa akka na sodaata qoy ati jaartiin namaa hin tumti jaartiin biraa dhiirsa tumtee mana keessa oolti. Ati jaartii pirezidaantii Maammed irraa fakkeenya fudhattee dhuftee gizee kaameraa dhuftee dhugana gizee rakkatti harka keessa jala qabu. Taaptaap godhaa inni miira keessa galee of afaarsu. Naguma ta'e maal? Kottu mee takka irraa dhugaa dhufannaati. Pirezidaantii Maammed irraa fakkeenya fudhatu madaamsamee naadha. Fooloo naa deebisuu didani kanaaf hin jedhan hordofoon ani gaafan fooloo guddaa qabu san deebiseef hin tureeni. Amma garuu gaafa inni naa deebisee bilookiin godhaan. Tuffate. Ee bar. Dhugaa isaati bagate tuffate. Akkatti jaartii as naannaa oola akkatti. Daa'ima ceekutti baatee jaartiitu shara kaayee akkatti. Yoomuma akkas gaafan mucaa lammaffaa da'ee akkasitti mucaa gurmuutti baatte anaaf seenaa waan yaabbatte. Wayyo! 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 Way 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 way. Ah, King Boy! Galatoomi ulfaadhu wallaahi. Bulloo fi King galatooma ulfaadha. Adabbii kee himan. Adabbii Karoon tokko tun guddaa. bakkuma tahaa jiru kanatti kameeraa jalaa ka'eeti rakkoo hin qabu. Inni achiis mul'atta waan ta'eef kunoo bishaan fidiituma bishaan owwaanaa fidii soogiddi wayiillee as jiraatti naqii wamti itti dhiqata wayiillee hin jiraachi kunno miila naa dhiqi liifaa fidi. Inni kan jenne Adabbii lammaffaa. Sitti aareen jira maqaa seenaatiin sii kennee maalin balleesse silaa yaa rabbi. Maalin balleesse naman tuquu baran. Si gaafachuun na beet qaata wal arguu dhiifne sanaaf laata. Hundaafuu Adabbii keenya lammaffaa. galatoom ulfaadha. Maqaa seenaatiin naa kenname makiinaan amma korokonchi asiif achi rurrukutaa dhufeeni turaabool oofee sun maqaa seenaatiin haadha seenaatii kenname. Ka ilmoo hin qabne nuun argite re. Adabbii lammaffaa. Hin ga'a tokkoonuma jettee sanaan baqqaa hin ga'an. Waa tokko bitaatti hin qabin mirgatti hin Adabbii qabin. sana hima dhugeessaa fira dhaate ani luka kee kaati daaraa keessan deemaa oolte akka namaa makiinaa hin qabdu akka jaartii namaa xiqquu hin danda'u. Jaartiin namaa guutuu konkolaataa qabdi hiyyeetti. Konkolaataa hin qabdu miila keetiin deemaa ooltee galte. Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Kanumaa fe'ee miilanna dhukkubaa rakkootti naa dhiqina. Lammaffaa. Miilanni sii dhiqan jenne. Sadinatti mi keessaa filadha. Ayyee qucci bidiggii 10 hojjedhu. Afuraffaa. Sadaffaa. Amma sadii qofa si kenna. Bishaan Ayilaandii si bira jiraami yeroo 10 zoori chumaan koftaa namaan na galchee. Ibidiggisan hojjedha malee miiluma keessa bu'a. Dunuufat. Maaliif indee amma reefi jaaxaadhee ilaalaa iyyuu filteeriin kaadhee jira sana. Akkam keessa jirra bara jaartiin jaatamoo ta'e bara jaratti. Bara dhuma. Bara abaataa bara dhuma. Yalla habibi qochi biddiggi hojjedha. Habibi naan hin jedhin na adabaa habibi jaarra nama jaalatanii jiran. Sona jaalattee na adabaa. Habibi Yalla jedhin habibi yalla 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 waa mitiini. Yaa bakka tokko teessee jirtaa qochi biddiggiin 10 maal keessa jirti jetteeti. Tokko. Obbolii naa kenna. Bomboniinoo 2. lama naa kenna. Bomboniinoo lama naa kenna. 3. 4. 5. Laa 6. hai. Hin baqatiin daddafii jedh silaa namoota harka. 7. Ara naa kenna bomboniin inta bomboniinoo lama naa kenna. 9. 10. Guys, maa dabilii naan guunne meem. Ara Maal naa taata mee namni tokko abaaboo kennu adabbiin isinii hin taane namni biraa mucaa kana naa gargaara. Bomboliino. Aarifiin naa gargaara. Bombolino. Oud bombolino. Kun hin taatu bar waan gurguddaa kennitan malee xiqqoo si waan hollaqu. Bomboniinoo waan 10 waan 5 irratti gadi qaba akka banamu yoo feetan. Wayne abdii koo hin turte barbaannaate. Ijoolleen kiyya turanii kenna rakkoon jira bara. Hin kennitan hin turtan. Hin kennitan hin turtan. Hin taane hayaa dhimma. Maal gootaree ta'uu baatee deemee jagadhiiti. Sadii keessaa tokko filachuu nama jiru. Anaan haarawa bahe adabbii malaaluu namni 2000 kun dhufe. Haara. Haara barbaadadha halkanii miila irraa dhiqu. Miila isiin guyyaa guutuu daaraa keessan zooraa ooltu. Wallaahi kaameeraa jalatti akka ol hin qabne haa namni akkamitti miila turaabaatiin algaarra ol ba'ee ta'anii. Haa. Mannu argaartan farshaa bar qabaadhe itti xaxxaragamee dhume khalaas. Eessa ooltee? Dhoqqee keessan oole. Bokkaan natti roobe. Ee banna bakka kiin gadha bakka si dhumate. Si dhumate Ara doktor. taappii godhaa guys. ተውት ግን ተውት ግን ተውት ግን ተውት ግን ተውት ግን ሰዎች Amma takkuma takkuun adabbii fudhatte yoo doktor. Takkitti tana hin moonanu. Guys, silkii quba yeroo sadi tuutu qabannaa Tapha meeqa nama adabde? Lama qofa ani lama qofa. Yaa'u best of three dha lama. Tokko si hafe. Amma saba kana hamoonu ishii habibochi. Ishii ishii Mucaa ishii keenya jetti ijoolleen. Haadha doktor abar mucaa jettaniini. Mucaa si godhanii bar kan itti ofiin doktor jettu kan. Hundi keessan yeroo sadi Mucaa keenya miitee. Silkii silkii quba tuttuqaa giiftaroota saalfachiisaa bannaa shaan bannaa tachu. Mee qoyoo. Silkii yeroo sadi quba tuttuqaa. Qoosaa dhiisa qoosaan qoosadha bakka. Yeroo sadi. Itti muddaamu. Girgirri umaana isinin jedhe. Namni 700,000 kun yoo tap tap gootan jechuun motora yoo kennaniif hin moona walla. Motoruma yoo kennaniif waan fedhan haa kennaniif. Eenyummaa keessan agarsiisa. Eenyummaa keessan tap tapi. Habiboche የኔ ጀግኖች. Amma yoon si mo'adhe luka naa dhiqtaa. Adabbiin luka dhiqaa garuu 2000 3 tanaa miti hin beektan. 10,000 yoo nama. Mo'achuudhuma laallaa nuti waan intinii miti. 10,000 namoota biraa dhiqa wallahi. Firan qaburee 10,000 5,000 naayyee. Firaan qabdu bakka zimbay. Waranya. Akatte bar. Achin gad dhufa wallahi seenaa. Namoota biraa dhiqa. Ayyee. Tap tap naa godha. Gizee dabiliin dhufee hundi keessanuu waan qabdan naa kennaa. Waan naa qabattanii dhuftan naa kennaa jedhu warri tapha beellamaa taphatanu. Ara Waan bomboniinoo lama naa kennaa. qabatanii Guys, dabilii kana bana warra waanaa qabatanii dhuftan. Anamu waanaa qabatee dhufne afaanuma banuu dhufan malee. Umar itti dabila isa dabalu dabilii bane achi. Laa ilaaha illallah. Ay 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 ay. Seenaan irratti si abar. Firaan qabdu silaat. Firaan qabu. Maalish. Maa gochuu hin dandeenyu. Firri kan kee mana haadha seenaa jiran yaa. Allahu akbar. Luka dhiquun amma kaa. Gadi dhufu Kottu asii siiliqa. Suuraarra kaa'een deemaa si ayyee. Kakatteemi. Taa'i bishaan sibiila achuma sirraa dhiqaa irraaf taa'u. Ayyiin Ayyina kottu kottu habiibi kottu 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 kottu. Ofirraa raffisaa iyyuu galatumuma. Ati seenaa hirkachuun amma kaa. Amma asitti yoo dhufte bar seenaan nu jeeqti. Omar galatoomi ulfaadhu wallah. Kakatee bar. Waan itti deemte see. Tap tap naa godhaa. King galatoomi ulfaadhu. Bishaan jookitti fidaartaami doktor? Haa? Jookitti fidi malee. Seenaa isiin hin jenne yaani. Ni qattaa? Ayyee asiin taa dhiqadha. Baabaa si dhiqaa bar. Kanaaf jookii fidi siin jedhee bar. Achin dhufaa yoon siin jedhu ati qoosaa seeteemi. Dhufeen argaa kee hin barbaadu. Maaliif achi deemte ree? Maaliif achi deemte? Ande ofii dhiqachuufi sila. Taphaadhumaatimi ofii kottu akka asii dhiqa. Indee maaltu taphadhumaatti siin jedhe? Dhugaa asirraa nu hari'achuufi bar. Inna dhiqattee raftaa bar. Laa. Maal gootaran? Rakkoo hin qabu kottu kalaas achi haa taa'u uumaa rakkoo hin qabu. Asitti dhiqatamu achi dhiqata. Rakkoo hin qabu bakkuma feete haala kulla haalaan luka dhiqachuun fedha. Waggaa meeqa osoo hin dhiqatin? Rakkoo hin qabu san interviinan godhiin si mo'adheetani. Kottu asitti dhiqadhu ayyee. Ayyee. Fooddiisin. Saalfattuu? Wallahi hin saalfadhu maaf hin saalfadha qoy seeni. Mami kottu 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 as ol qophaadhi seeni. Haali. Haa kooluu. Fidi kottu dhuf. Ani kan biraa fidi malee. Ati galee dabar mini. Ada dhiqatu meeqa? Taappii gootaran. Taappii godhaan dhiqatu. Guys. Kurfi giifti. Rabbi darajaa kee okkoo deesse rabbi umurii si haa dheeressu. Oi seenaa ka. Adalaali buda. Oi seenaa bishaan dhiise miila qabata. Miila kun bishaan natti jira. Mul'ata kaameraa jira. Orkaa bishaan miti qabaa jira nama sodaata kaameraa jira. Motoraan bishaan ni jiru. Seena ati shakkara jirta. Seena na guddani bar nama nama. Jaartiin sirreessaafis taatee akka irratti jira. Qo'ee agarsiise jedhika. Amuudhatu yaade? Maal godhe surree mana keessa hin jiru. Hin yaadanne kalafti baadhaa qamsi uffata. Rakkoon qabdu kanaa dhibbe. Haa ta'u haa ta'u. Dhiqxee kanaaf fooxaan naa qoorsi nan deema. Seeraan. Maal bakka faatti biyya warra maraatanii. Umar galatoom galatoom ulfaadhu galatoom ulfaadhu. Ara masaajinaa godhi galaa kan ta'a. Bakka fooxaan naa qoorsi. Bishaan achi fuudhi maal jira? Wayi ulaagaa guuttadhu doktor. Ayyo bishaan jala achi dabsi. Rabbi darajaa kana nu. Wallahi. Gaafuma arganne itti fayyadamna. Seeni bakka nu gaafa. Kaarabaatti nama bishaan. Zahmaa. Taappii gootanii bira darbe. Riqaara bara. Eekoo bishaan balanii dhaqatanii jira. Arga wal wal jira bishaan hin bade. Gubbaa kana keessa godhi seenaa. Kana godhi. Seeni. Laakiin kaarabaatti nama abbaan. Seenaa argitan. Si caaltee asitti. Hin jirtanii sila nama jiraa? Barriin cufadhaa qoyyaa. Warri cufatte duute inshallah. Rakkoon qabu amma yoom nu mootellee. Anuu osoo bira qabadhe bira shaaworii ofirraa dheebiif. Abshir rakkoon qabu jaarsi keessan isinitti qaballaa guyyaa isin dadhabdan. Inshallah gaafa ati fuutee waan shaaworii sin galchisiisin qo'in argita. Eh? Tapha dhumaati. Ayyee rakkoon qabu. Miila dhiqattee deemtu tapha dhumaati. Bakka hundi keessan taappii godha. Amma nama 1200 jirtani. 2200 hundi keessan taappii godha tapha dhumaati gaa'e. Bannaa taachuu. Hin dabbaraa jiru. Hundi keessan taappii godha. Gaarii miti wallaa haala kanaan baran gidee biraa wajjin ta'udha jechuudha. Taappii godha. Bashannan. Ilmootu ilmoo yaa ilmoo. Namuu sa'aatii kana malee. Mangisti namni 2100 kun abbitti foloo na godha tokko kana jedhamu. Nama jabaa Oromoon qabdu mangisti. Hundi keessan. Hundi keessan Amma bar xiqqii kuma fi jaha ta'an abusaatu gootan. Wallaahi. amma Motora makiinaa achi kennan moona jechuudha. Nama 6000 ta'an taappii godha meeshii. Yeroo sadi silkii tuttuqa. Akka seenaa nu baaftu giiftii keessan dhiisa. Silkii tuttuqaa hin moona. Intalli isin motora irra kennu waan isaanii immoo na barru. Amma mo'atamnullee nu mootanullee isin moonullee rakkoo hin qabuuni. Tapha dhumaati. Seenaa bishaan hin balleessin silkii jala. Qulqulleessi. Seenaa as ergi. Ati dhiqi amma ati dhiqi amma jedhu ijoollee yoo na mo'ate nan dhiqaafi. Akkuma kooti giftii guddaa yoo argate malee ni qo'an illee 1000 2000 lukan ni qo'ama. Fedhan qabu 1000 2000 miti. Ani yoo kaan lafattu nan dhiqaaf waan ta'eef. Hin sobdi. Na gubde lafatti na. Kamaa ka kaameraa jazbaa aqqaaxxalechi. Baay'ee gubadheera. Shoggaaraan kiyya guutuu nan dalagu. Miila naa dhiquu miti nyaata shaayii naan qabdu bishaan naan na gubdee. Koofiyyaa lama naa kennaa. Keessa Lafatti akka nan jiru dhiqaaf oromatti waan ta'eef ani giftii 1000 2000 feenne quuf maal godhaa? Hayi. Soba soba guddaa. Oromoon amanuu dida waan an jedhu kana. Polotikaan kiyya kun Oromoo hin ta'a. Guys, double no. Nuyi hin banamne namni tokko abaaboo naa kennuu dide aboo sila luka naa dhiquun isaas hin taane namni 700 as jirtan hin sobda jedhaara. Rakkoo qabu. Oromoon hin arabar baay'ee na jaalata. Taappii godhaa miliyoona seenna tapha dhumaati. Hundi keessa. Miliyoona seenaa tapha kanatti ni qala mana.